Sareen dandamattu ootii jettii bara Oromoon. Sareen dandamattu ootii illee jedhan. Yaa dhiiroo teenya ni dandamanne. Oromoo ni dandamanne abshiruu ni dandamanne. Alhamdulillah waan nu godherra wooma nuuf nuuf godhe nutti tola oolee turre guddoo rabbiini. Isinii gala. Ta biraa immoo ka wal godhe nuyi yoo wal goonellee ka if miidhe wal miidhe numa. Maaliif akka ta'e sun waan wal gaafannu maa wal miine maa if goone ifuma maa wal goone waan jiru yoo ifuma wal gaafanne gaari sun numa laallata. Dadhabina keenya taatus dhiphina keenya taatus sun numa laallata. Rabbii miti ammoo waan rabbitti itti qabaa quba qabaa oollu daran caalaa odoo quba fittis qabne gaarii jechuma barbaadeeti. Yeroo takka takka kan jiidhe roobaaf hin badadu, kan salphate kan qaanfate salphinaaf hin hin badadu jedhan gartee qaanyiidhaaf hin badadu. Kan roobee kan jiidhe roobaaf hin badadu jedhan. Waan akkasiitis numa garra. Subhaanallah. Ani immoo abbaan keessan murti guutuu wallaahi waaniin rabbi galateeffadhu malee waaniin dhugumatti gaa rabbi galateeffadhu malee waaniin guddaa booyuu hin qabu. Tanaafin uummanni Oromoo illee booyaa ooluu hin qabu, booyatti himaa ooluu hin qabnu, booya barsiisuu hin qabnu uummata kana jechaa oolaa jechuudha. Injifannoo isaatti himne dadhabina isaa irrina isaatti himne akka sirreeffatutti himne injifannoo isaa akka tiifatu barsiisuudha. Itti himuudha. Kanaan jajjabeessuudha. Kanaan utubuudha. Rakkoon keessoo teenyaa ifiin itti wal miinu kun arra rakkoodha borummoo ni hiikkataa jennaa jechuudha. Akka nagaa torbee dabarte tana parlamaa Itoophiyaatu taa'e gaaffii deebisaatu muummee ministeeraatiif dhiyaate. Waa hedduun dhiyaate. An hedduu dhiyaatte keessaa ifumaa tiyyaa waan natti tole waan hin madaale laale gaafiif deebii muummee ministeeraa san keessatti waa'ee diinota biyya kanaatii fi akka isaan humna takka hanga xurii qeensa jalaa fiduu hin dandeenye diinonni kun arraa booda deebii muummeen ministeeraa kanne onnee na qabbaneessite gadiin qabbanaawe. Baga ilma akkanaatiin rabbi nu gammachiifte yaa rabbi ilma kanaa fayyaatti nuu ta'i jenneeti nuti. Amma kuni sadarkaa teenya bira kutee ilma aalamaati. Arrabsee bultoonni keenyaas huma takka arrabaan irraa fuudhuu hin dandeenya. Abaaree bulaan keenyaas huma takka abaarsaan huma irraa fuudhuu hin dandeenya. Wallaahi rabbiin olumaan deemaa jira olumaan deemaa jira. Yoo faarsee bulummaadhaan immoo nu biraa kutteeti aalama guutuuf faarsaa jira. Maal godhuu dandeeysa gaa? Maal godhuu hin danda'ama? Aboo tanaaf booyaa ooltullee waa takka hin fidduu jennaa jechuudha. Akkanuma yoo qabri galuu taate malee wanni ati jijjiiruu dandeessu hin jirtu namaan jenna abannuti. Nama akkanaatiin hiriyaa ta'uu hin dandeessu. Dorgomuu hin dandeessu. Si dabree jira. Si dabree jira. Waggaa hedduu si dabree jira. Sadarkaa isaa wajjin itti wal bira dhufuu dandeessu bira dabartee jirti dubbiini. Sunin gammachuu natti taate. Waa'ee diinota biyya tanaarraa hoggaa dubbatu. Waa'ee TPLF fi Shaabiyaa irraa hoggaa dubbatu. Daafkaa fi qottoo. Warra muka muruu barbaadu. Kan namni biraa harka nama biraatiin muka qotto TPLF daaf qottoo Shaabiyaan daafkaa qottoo ka harka nama biraatiin muka muruu barbaadu warra duuba harki nama biraa ka alaa isaan kana wali kaayatee qottoo fi daafkaa jecha akkasin natti tole nagarre an jecha akkasin na bareede nagarre thank you ilma eebbifamaa jennaan jecha miti alhamdulillahi rabbil alamin sanumaa wajji wal qabatee Qabsoo addi bilisummaa Oromoo godhe tuffatamuu hin qabu, xiqqaachuu hin qabu. Oromoo keessa namni xiqqeessu hin jiru. Waan rabbi isaan dalaysiise dalagan jaal daawwitii fi jaayilleen cuunfaanis jechuudhaan dhugaa jirtu dubbachuun isaanii natti dhagahame, na gammachiise. Maaliif? Ee wal busheessummaa barbaachisa. Isaan jiddutti nuti akka adda bilisummaa Oromootti addi bilisummaa Oromoodhaa bakka kudha shani caccabaan dhufne wal xiqqeessaan dhufne addi bilisummaa Oromoo tatakka turte bakka 15tti adda caccabte waggaa shantamman dabre kana Kaan kaan xiqqeessaa, kaan kaan xiqqeessaa, kaan kaan gambuusaa, walumarratti ifumaa walirra duulaa, walirra duulaa. Hay, injifannoo ummata Oromoo fageessaa fageessaan dhufne. Yoo tana muummeen ministeera afaan isaatiin dubbate, akkasumaanuu ifaajeen isaanii haa wal xiqqeessani, haa wal buusani, haa garteetiin gatii walii, value walii gadi buusani. Qaabsoon isaan godhan gootummaadhaan wareegama jabaa kafalanii irra turanii maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin jiraachuun isaanii hin tuffatamu. Oromoo keessa namni xiqqeessu hin jiru. Haga isaan wal xiqqeessan namni biraa isaan hin xiqqeessu. Of course, wanni nuti sitti himaa baane maali? Waggaa 50n irraa Addi Bilisummaa Oromoo gadi cabaa, gadi cabaa, wal cabsaa, wal tuffachaa, wal gadi buusaa, injifannoo qabsoo bilisummaa Oromoo dheereessaa dheereessaa dhufanii. Tanaaf qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti injifannoon dheeratte waggaa 60 nurratti fudhate. Eega jaarraa abbaa gadaatii harkaa haqanqaalanii Adda Bilisummaa Oromoo buusan. Bu'aa uummata Oromootiif gara injifannootti dhiyaachuu fiduu daran caalaa ifi wal caccabsanii, wal caccabsanii, wal caccabsanii, garee garee wal buusanii, walirraa fottoqaa, walirraa fottoqaadha, wal bubuusaa, wal hambisanii baqattummatti hafuudhaatiitu xumura ta'e jechuudha. Daawwit fa'aa eessarraa yaaman? Jaalleen coonfaan eessarraa dhufan? Warreen biraa hedduunoo gareeleen maqaa Oromootiin adda maqaa bilisummaa Oromootiin yaatu tan maqaa 15 himattu. Diyaaspoora irraa galte. Eessa jirti injifannoon Oromoo ree? Bakka atin eeginii Rabbiin injifannoo qaabsoo sanii, qaabsoo waggaa 60 san result isii bakka ati ni dhuftin jetteen eeginii Rabbiin futtu godhee fide jechuudha. Tana gaa Rabbiin akka fedhe Rabbi nama milkeessa, ويرزقه من حيث لا يحتسب jechuun akkasi jechuudha. Bakka ati irraan eegganne irraa hin si razaqa. Bakka ati irraan eegganne irraa hin si milkeessan jecha Rabbii ol aanaati. الله أكبر فلله الحمد. Ee, isii sannin dinqisiifadhee jechuu kiyya. ما شاء الله, ittuma fufuudhaan idduma tana wahuma muummeen ministeeraa Jaal Daawwit Ibsaadhaa galateeffateef yookaan dinqisiifateef, qooda inni qabu, gahee qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti isaa fi Leencoo Lataatis gahee isaan qaban tan hin tuffatamne, tan hin xiqqeeffatamne, wahuma dubbateef, muummeen ministeeraa Doktor Abiyyi wahuma dubbateef, paarlamaa Itoophiyaa irratti wahuma dubbateef, duulli walirraa cinna hin qabne Jowaar Mahammad irraa eegali Jaal Daawwit irratti har'a duulli deemu maal fakkaata? Maaliif sababaan? Wama muummeen ministeeraa gahee isaanii kabajamuu akka qabdu, ulfinaa fi gatii akka qabdu, namni xiqqeessu kan jirre Oromoo keessa namni gahee Daawwit Ibsaatii fi Leencoo Lataa faanis hundi fakkeenyuma malee hundi namaa hojjetan jechuudha. Gahee wareegama qabsoo bilisummaa Oromoo tana keessatti namoonni hojjetan tan hin tuffatamne lafa kaa'e maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin. Of course, qabsoo bilisummaa Oromootiif bu'urri qabsoota bilisummaa Oromoodha. Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaatii fi Mul'isa Abbaa Gadaatii fi Elemoo Qilxuufaadhaan hangafi. Hay, Jeneraal Taaddasaa Birruutiin, Jeneraal Waaqoo Guutuutiin hundeen isiidhaa Adda Bilisummaa Oromoo deebiti. Gaheen isaaniin tuffatamtu jechuu isaati. Fakkeenyaaf warra arra lubbuun hafanii jiran kana maqaa dhahe malee, Daawwitii fi Leencoo maqaa dhawa malee, gaheen maqaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessa dalagamte kamuu hin tuffatamtu. Oromoo ta'ee namni tuffatu hin jiru jechuu isaati. ما شاء الله, fayyaa haa ta'u, galatoomii jennaan jechuu nuti. Kanaaf ilma eebbifamaa jennaan, ilma barakaa jennaan, barakeeffami jennaan, barakadhu jennaan jechuu nuti. Isin haa galu. Joohar maaliif achirraa ka'ee dhagaan dillu kuni garee Gullallee jechuudhaan Daawwit Ibsaa irratti duullu kun maa darbatama? Maaliif darbatama? Gahee wahuma muummichi ministeera Doktor Abiyyi gahee Daawwit dubbateef. Bara nama Daawwit bira wanni gaariin dalagamte guddoo lakkii maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin gahee hojjetamte tan hin tuffatamne, tan haga yeroo isaattis qabatamtee deemaa turte jechuudha kun. Gaheen qabsoo bilisummaa Oromootiif godhamte kamuu tokkollenuu hin tuffatamu. Warra har'a lubbuun jiruu fi kan dabraniifis gaheen isaanii hin tuffatamtu jechuudha. Seenaan isaanii hin tuffatamtu jechuudha. Maaliif har'a xiyyeeffannaadhaan dhiiroo har'a waanuma muummeen ministeeraa kalee ni faarsan daawwituma kana kalee ni faarsan Jawaarumaan faanuu warreen biraa hundinuu ni faarsan. Gaafa nuti rakkina qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti waan Daawwit hojjete, irrina Daawwit qabu, maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin daldala deemaa bee, waan biraa dhiisi, wal jalaa gara galiinsa Marrootii fi Marroonni ergatame, Daawwit faadhaan ergatame jalaa gara galame gaafa nuti jennu, beekumsaan quba qabeenyaan waan hojjetamaa ture. Marroon ifiinuman goone, qajeelfamatti kenname hojiirra oolche. Daawwit fan jalaa garagalan. Marroon haala kanaan bineensaa jeedalloo fi harkarroo fi qalamee jaldeessa gaaratti hafeen bilisa baasa eega kana taate jechuun ergamuma halee fudhateen alatti hafe. Jalqaba Daawwituma fa'aa wajji jiranii gaafa nuti jennu, wanti Daawwit faan dalagan seenaa qushaasha maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin waan arraa booda Oromoo isaanii baqattummaa irraa gale ergama TPLF warra fudhate. Walumaa galatti nuti ABO fi KFO'n ergama diinaa kan TPLF fudhatan akka biyya galaniin baqattummaa irraa biyyatti afeeramanii biyya dhufaniin adabaa naamusaan kabajaan hin teenye, hojii hojjechuu qaban hin hojjenne. Tokkoon isaanii Joowar mataa isaa irraa eegale, kan irra Daawwit Daawwitiin irra falmu kana, kan irra Daawwit xiqqeessuuf yaalu kana, garee Gullallee kajuu kun, namni inni garee Oromoo keessaa tokkoffa qabatee qajeelfama TPLF san galmaan gahuuf jecha tokkoffa qabatee inni Joohar kun deemaa tureen Daawwit mataa isaati. Maqaa Adda Bilisummaa Oromootiin Daawwit Ibsaa mataa isaa qabatee deemaa ture jechuudha Joohar. Akka waan Oromoon Daawwit malee hin qabsawini. Akka waan warri Oromoodhaaf qabsawe kamuu tokkolleenu Daawwitiin alatti arran tana maqaan hin dhawamne. Gaafa san waan qajeelfama TPLF walii wajjin tokkummaadhaan hojiirra oolchaa waan jiraniif gaafa san ni faarsa, namni isarra Daawwit faarsu hin turre jechuudha. Arra Daawwit garee Gullallee jedhamuudhaan yaamama jechuudha. Itti dhaqqabnee jennaan jechuu kanaas nuti itti naqqaanee jennaan jechuu. Joohar jechuun nama akka inni fedhe maaliif Lammaa Magarsaa irratti hoo maaliif duurama? Lammaa Magarsaa gabbahee dubbachuu qaba. Lammaa Magarsaa, of course, nuti jechaa baane, gaafa Lammaa Magarsaatti fayyadame biyya diiguu barbaadu san laal, gaafa mootummaa naannoo Oromiyaa jechuudhaan jabinaa fi humna power Oromiyaa kan mootummaa naannoo Oromiyaa san jedhamu sanitti fayyadamee Abiyyi kana moggeessee qajeelfama ifii qabu kana galmaan gahuudhaaf Lammaa Magarsaa akka isa barbaachisu beekee Lammaa Magarsaa mataa qabatee Oromoo keessa mootummaa naannoo Oromiyaa keessa akka ijootti qabatee gaafa deemaa ture san, namni Oromoo keessaa sadarkaa akka Lammaa Magarsaa Joohar bira qabu hin turre jechuudha. Laal, gaafa tokko dha'uu barbaade kana qabate kanaan dhawa, gaafa kana dha'uu barbaade kana qabate kana dhawa. Kun aadaa Joohari. Aadaa nama ergama diinaa fudhateeti. Aadaa nama adeeminsa hojii diinummaa aadaa nama gaggeessuuti. Joora zamana kana Lammaa Magarsaattis bifuma kanaan Lammaa Magarsaadhaa bocola faltii dhoqqee ifii laaqqatan kana waggoota 80 dabre kana laaqqachiisuu gaafa dadhaban, gaafa Lammaa Magarsaa waan gaarii dalagamu dalaguu yoon baadhe, yoon carraa harkachuu baadhe, bocolatti faltitti ida'amu. Bakka naan hin malleen dhaabbadhu jee Lammaa Magarsaa waa hundarraa ulfinaaf kabajaa isaa andanaaf Lammaa Magarsaa kana yeroo takka takka wallaahi nin quudhaaf nin jaaladha. Maaliif dhiira jechuun dhiira waan galee beeyte kabajaa ifii tiifachuu dandeesse. Kabajaa ifii gaafa waan galee beeke, waan tahime beeke, fagoo fi dhihoo beeke, maaltu maal akka ta'e beeke. Dhiirachuma dhaabbattee kabajaa sii eeggatteetu dhiira jedhama. Salphoon dhiiraa dhiira dhaabbata hin qabne, dhaabaa dhaabbata hin qabne, kaayoo hin qabne. Xawalwallee jaleen namaa, gadi bu'aan namaa, dhiiraa kan dhaabbata hin qabne, ka diinaa fira hin qabne, guyyaa tokko olii ceehu, guyyaa tokko gadi hin ceehu, ayyaan laallattuu fakkeessitu sun dhiira hin jedhamtu jechuudha. Dhiireedha malee dhiiraa miti jechuudha. Dhiirti kana biyya takkaaf fakkii ta'uu dhiisi. Ummata tokkoof fakkii ta'uu dhiisi. Wallaahi, bultii mana isaa bulfachuu hin dandeessu dhiirti xaawalwaalleen sadarkaa kana hooggansa biyya takkaa, hooggansa ummata tokkootiif fakkii ta'uu takka dhiisi. Dhiirti xaawalwaalleen akkanaa tun bultii mana ifiitiif, bultii mana ifiitiif, maatii ifiitiif fakkii ta'uu hin dandeessu. Wallaahi, na amani, takkittii tana na amanii narraa liqimse. Dhugaa jirtuun sitti hima. Haqa jiruun sitti hima. Si wajjin dachiin dhiitu an akkanumaan moo. Waan namooman guunne wajjin, waan dhiirummaan guunne wajjin akkanumaan ifirraa ka'eetuma si wajjin dachiin dhiitu, adeeroo. Dhiirti biyyaafis taatu, ummatummaafis taatu, namoomaafis taatu, jaalalaafis taatu, kabajaa ulfinaafis taatu, gootummaafis taatu, fakkeenya biyyaatiifis taatu, fakkeenya ummatummaa, namooma, humanityiifis taatu, dhiirti ati fakkii godhachuu dandeessu odoo duniyaa as nu harka jirtuuti dhiira gadhee xawalwaallee dhaabbata hin qabne, kaayoo hin qabne, sirna hin qabne, safuu aadaa safuu hin qabne gadhee fakkeenya ummata keenyaaf goonaa moo? Akkanumaan firraa faarsinee dhaanne gadheedha ummata keenyaan fakkii godhadhaa jennaa nuti. Daldaltuu daldaltuu dhiiga ummata keenyaatiin qaama dhiqachuu barbaaddu. No, tana jennee jechuudha. Lammaa Magarsaatti hoo maaliif duuluun sadarkaa kanaan? Lammaan Magarsaa gabbahee dubbachuu qaba. Gabbahee dubbadhu jennee dadhabne. Gabbahee dubbadhu mallee Lammaa Magarsaa irratti barreessa. Lammaa Magarsaa irratti haasawa. Sababaan isaatis waan inni fedhu akka inni itti fedhutti waan wajjin bahu dadhabeef. Arran tana arrabsee bultoonni, fakkeessitoo bultoonni Jawaar tokko tokko, Abiyyi Ahmad Lammaa Magarsaa akkana godhe. Waan feete jee, Abiyyi Ahmad Lammaa Magarsaa huma takka hin goone. Arrallee the best friend isin jenne bara, the best friend. The best Abiyyi Ahmadii fi Lammaa Magarsaa the best friend of amma si yaa himu. Dhala Oromoo keessaa jaallan qaqqaalii warra kaayoo dhedheertu wajjin qabu. Arrallee, arrallee, kaleessallee, borullee warra kaayoo dhedheertu wajjin qabu. Na amani, takkitii tana liqimsi. Liqimsi. Lammaa Magarsaadhaa lafa kaayaa, hiriyaa teessanii miti, gaaddisa keessan ooluu dhiisi. Daqiiqaa sekendii takkaaf Lammaa Magarsaa gaaddisa keessan dhaabbachuu hin danda'u. Kalees kijibdanii sobdanii Abiyyii fi Lammaa kan biyya ormaa keessa jaanii bar namatti ergee maarree godhee dararee. Allahu akbar, hayyebbo ee. Kanaafuu Lammaa Magarsaatiif dubbatta, xabaqaa Lammaa Magarsaa taate faarsee bultootaan baanaa bar, fakkeessitee bultoota Jowaar kanaan baanaa bar, gadhee fakkeessitee bultoota Jowaar warra garteetiin Abiyyi Lammaa Magarsaa akkas godhe ee jaan. Huma takka hin goone, gadhee. Waa takka waan kanarraa waan beeytu hin qabdu. Arrallee, kaleessallee huma takka hin beeytu. Ati Jooharuma faarsi, khalaas, that's it. Sitti himaa jirra, faarsee bultoota Joohar jennaan jechuudha warra akkanaa kanaan. Waa'ee Lammaa Magarsaadha isinit dhufuu didee. Lammaa Magarsaadha abdii kutadha, garaa keessa mutadha. Lammaa Magarsaatti daldaluudhaaf, maqaa Lammaa Magarsaatiin daldaluudhaaf isinit dhufuu bira kutee jira. Waggaa 8 dadhabdan. Jecha tokko akka gabbee inni biyyattii Itoophiyaa irratti Lammaa Magarsaadha akka darbatu dadhabdanii jirtan. Abiyyi Ahmad irra saahiba isaa collee warra wareegama qaalii wajji kafaluudhaaf kafale murteeffate hanga maayyii du'aatti arrallee bakka san jaallummaadhaan wajji jiran hin dandeeysan. Lammaa Magarsaadhaa Abiyyi Ahmad irratti jecha tokko hin qabu. Abiyyi Ahmad irra jecha tokko dubbachuudhaaf Lammaa Magarsaan qabu jechuudha. There is no reason arra arrallees kalee kalee isalleen turre borullee hin jiru jechuudha. Arras jaallan qaalii akka kalee isaa sanii jechuudha jarri kun. Itti daldaluu barbaadan Lammaa Magarsaatti isii jechuudha. Dadhabdanii jirtan. Ee maaliif duulli kun Lammaa Magarsaa irratti Joohariin barbaachise? Amma zabana kana bar maa gadi baheen dubban dubbachuu qaba dubbachuu qaba maal dubbachuu qaba faltii akka magaa albaatii akka Joohar haasa'u tana tana alba'uu qaba Lammaa Magarsaa rabbuma keessan sodaadhaa mee numa laala. Sadarkaa sanin Lammaa Magarsaadha akka social media kana gabbee mee eenyu wajjin dhaabbatee Jooharii wajjin dhaabbatee Lammaan Magarsaadha xiqqeenya salphina bitata. Akkanumatti akkuma jiru kanatti yoo tarabbii dhufte illee duutu irra caalaaf Lammaa Magarsaatiif Joohar fa'aa wajjin dhaabbatee salphina dubba dirree salphinaa xiqqeenya warra hin qaanfanne warra hin saalfanne. Warra Oromummaan isaaniif daldalaa Lammaa Magarsaatiif barboo Oromummaan isaaf daldalaa miti. Isaaf daldalaa miti Oromummaan isaaf kaayyoodha. Oromiyaan isaaf kaayyoodha. Isaa boodaas Lammaa Magarsaa namatti fufsiisu fedha. Oromiyaa arraa booda kuftu, Oromoo arraa booda kuftu arkuun barbaadu Lammaa Magarsaadha. Daamit maali wanni kanaa wanni qalbii hin qabne wanni fayyaa hin qabne tawaa takka yaaduu hin dandeenye takkanaa tun. Lammaa Magarsaa arraa booda Itoophiyaa kuftu arkuu hin fedhu. Itoophiyaan har'a kufte jennaan Oromoo irratti akka kuftu beeka. Mee maali aayidiyaan keessan gooliin keessan maali nuuf galuu dadhabee barisan. Eega hinaaftummaa teessanii, eega bolola keessanii, eega saamicha dhabdaniif maraachuu saamicha duraan warra arraan tana isin biyya miidhaa jiran jettan kana daran caalaa warra kaayyeeffate biyya tana xuuxuu biyya tana jeesu qabeenya biyya tanaa saamichaan xuuxuu diinota kalee isaa as deebiftanii haaree biyya tana nyaachisu Kanaatu kaayoo teeysan kaayoo teeysan tana galma ga'uu dide. Kaayoo teeysan tana akka isinii wajjiin galmaan ga'uuf Lammaa Magarsaadhaa tumsa godhuu barbaaddan. Tumsa godhachuu barbaaddan. Isiniif hojiirra ooluu didde. Kanaaf gaa Lammaa Magarsaa irratti Jawaar irra xiyyeeffate Lammaa Magarsaa dubbachuu qaba. Gabbahee dhugaa rakkoo jirtu tana dubbachuu qaba jechaa oolan jechuudha. Beeymagan hongoo kasaaraa jenne jechuun ibsan. Beeymagan suddan jenne jechuun tuni salphina salphina keessan isinummaan irra jiraadhaa irra du'aa xiqqeenya keessan jennaa jechuun nuti. Lammaa Magarsaa uummata Oromoo fi Oromiyaa xiqqaatu Itoophiyaa xiqqaattu gadi buutu arguu hin barbaadu kanaa booda warra jabeenyaan itti fufsiisu barbaada jechuudha. Egaa Oromoota kiyya kabajamtoota qaalii bar Joohar kun kana qofaa mitiin namootan jajjaboo gootaa fi gameeyyii siyaasaa Oromoo warra biyya tana sadarkaa Itoophiyaatii fi sadarkaa Oromiyaatti ijaare hunda tokko tokkoon jala tokko tokkoon xiqqeessuu barbaada. Tokko tokkoon salphisuu barbaada. Tokko tokkoon irraa haasa'uu barbaada. Ani barre waan ajaa'iba natti ta'u hannaa fi saamicha arra Jowaar haasa'u kan nuti isa durarraa haasawaa turre rakkina jiru kana mootummaadhaan hojii teeysan itti fufaa keeysoo teeysan warra ummata gidirsu ummata rakkisu bakka rakkoon jirtu gadi bu'aa rakkoo ummataa laalaa jenneeti isa dura haasa'u turre maali wanni waan nuti haasa'nu daran caalaa tan Joohar arra gad deebi'e tokko tokkoon nama xiyyeeffate tokko tokkoon jajjabaa namaa xiqqeeffate xiyyeeffate maqaa balleessuu barbaaduuf kun maali? Yoo rakkoo taate waan nuti haasawaa turre daran caalaa wanni Joowar irraa haasawaa jiru hin jiru. Akkanuma jechaa baane odoo mootummaa kana deeggaru mootummaa kana wajji dhaabbannu jabaadhu si bira jirraa jennuun rakkoo keessoo jirtu tan biyya gidirsitu tan ummata gidirsitu tan akka mixii fi tiitichatti miilatti isaan dhawattee keessoodhaa miila isaan qabdee jirtu warra bargayfatee mootummaa kana keessa bar nuti warri bargayfatee mootummaa keessa dhaabbatu sun gareen sun garee Joohari jechaa baane jechuudha. Laal gareen sun gareen bargayfatte bararraa isinitti himaa oolla. Arraan tana diigamaa jirti wal saaxiluu isaaniiti takka takkaan wal saaxiltiiti ittuma dhiisaa jenne jechuudha. Dhugaa bahaa jira. Waan kalee dhoyfamee haqan qaalamee deemaa tureetitu ta inni quba qabu, ta ifii beeku, ta ifii dalage, warra isaa wajji jiru. Warra mootummaa keessaa isaa wajjin dhaabbatu, kanarra isaa wajjin dhaabbachuu dide fakkeenyaaf. Warra isaa wajjinis dhaabbachuu dide. Arraan tana dubbiitu bitaatti gale. Karatti oofu wallaale. Fakkeeffata nin saaxila je'ee wanni takka waan nuti haasawaa turre rakkoo keessoo biyyaa, keessoo mootummaa tan namoonni damooza mootummaa fudhachaa bargaayfatanii abbaan fedhe aangotti haa dhufu ka fedhe irraa haa deemu. Nuti saamneetuma ummata kana gidirsineetuma cunfanneetuma yeroon tun haa dhumtu. Wanni biyyaaf dalaynuu fi ummataaf dalaynu jennu hin jirtu. Kanaafuu saammachaa haa jiraannu warra jiru kana keessoo mootummaati ka ummata gidirsu kun ka keessaa mootummatti ergame. Ka erge eenyu isuma faadha Joohari. Garee tana garee kaafaa'ooti. Tan nama jeesaa turtees garee tana isin hin jenne jechuudha. Tan jiraa nama Oromoodha. Nama jabaa Oromoodha. Ka isaaniif ergamuu didi. Ka isaaniif ergamuu didi. Garee Daawwiti. Garee Marrooti. Namuu garee adda qaban. Garee Joohari. Garee Kaafaa'ooti. Hundi isaanii garee addan qaban. Nama jiraa Oromoo lakkii ummanni Oromoo adeeminsuma amma jiru kanaan itti fufsiisuu qabna malee yoo inni kunuu diigame sirni kunuu yoo diigame Oromoodhaaf asitti raawwata ta'uu hin qabu. Keessoo tanaa jijjiirama finne jijjiiramaan barcuma irra teenye mirgaa fi dantaa saba Oromootis miidhama uummata Oromootis haa falminu malee diigama mootummaa tanaa abadan hin hayyamnu. Warra je kajjeesaa ajjeesisiisaa ture isa mataa isaa Jowaar faadha siin jenne baleessa. Maali wanni haarayni arraan tana Jowaar sii saaxilaa jiru? Maali wanni inni siif saaxilaa jiru? Wanni Jowaar saaxilaa jiru hin jirtu. Jiraa jajjabaa hafe kabiraa warra dhugaadhaan qaceelfama isaa karoora isaa fudhachuu dide. Isaan irra duulaa jira warra ijoo uummataa ta'an. Seeraanaanis seenaa dilbii isarra qaban. Oromummaa irrattis biyya Oromiyaa irrattis biyyummaa irrattis isarra ilaalcha gurguddaa qaban. Dandeettii gurguddoo qaban. Seenaalleen isarra gurguddaadha. Isaan kana xiyyeeffata. Oromoo keessaa kana xiyyeeffata. Kun hundinuu ergama diinaa ta'uu Oromoo ati wallaaliniin sii dhaamuu barbaade. Ergamni diinaa hedduu si marsee jira. Arra dirqameetii Jowaar waanuma mootummaa keessatti hin beekajuu tana barnumaa foolisa keessaa naa dhufti. Jeneraala keessaa naa dhufti. Warra shaahii gurguru keessaa oduun naa dhufti. Kuni waan gadheen dalayduu jennaan jechuudha. Very sorry. Very sorry. Kuni bakka hin qabuu jennaan jechuudha. Ee jiraa Oromoo xiyyeeffachuun jabaa Oromoo hayyuu Oromoo xiyyeeffachuun ergama diinaa kan kaleessa isin manaa baatanii fi kan ammallee hojiirra oolchuudhaaf itti baatan Oromoo keessaa wal nyaachiftanii Oromoo dadhabsiisuun ergama diinaa kan isin gabbaataniif. Fayyaadaya kana isin dura garree beeyne ummata keenya labsuu keenyaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin jenne jechuudha. Ummata keenyatti isin dura waan ammaati har'a godhu jirtu kana si dura ummata keenyatti himaa jirraa jennaan jechuudha nuti Jawaariinis. Kana nuutu si dura ummata keenyatti himaa jira. Kun hundinuu waan ati godhaa turtee waan ati godhaa jirtu waan si warra si wajjin dalagaa ture kan arra si wajjin qajeelfama fudhachuu dide hojii nagayaa hojii sirna dalagu xiqqeessuun jiraa Oromoon arra kaleessaa fi arraafis boruufis abdiitti qabdu xiqqeessuun ergama ati bobbaateefi jennaa jechuudha. Kuni Oromummaa fi miti. Kun Oromummaaf waa yaaduu waa taruu miidhama Oromoo haasa'uu fi miti. Oromoo diiguudha. Fakkeenyaaf ammas Jowaar maaliif tokkummaa uummata Harargeedhaa xiyyeeffate? Uummanni Harargeedhaa gosummaadhaan, gandummaadhaan kunoo arraan tana mootummaan kun wal ficcisiisaa jira uummata Harargeedhaati. Hayyee abbaa ta'e Ummata Harargee tokkummaa hin qabne. Ummata Harargeetu gandummaa fi gosummaa wal fixaa jira. Dalagaa teeti haa. Mootummaan irraa dalagaan hin dhumne, mootummaan yeroo ummata Harargeedha. Gandaa fi gosummaadhaan ummata Harargeedha walirra jaartu hin qabdu mootummaan.